أتما برا يانكن أني جالت تموز لا جبتيت ما أنا جالت يو جالتي أسمع أنا مفون دورتي من أخي خيس ديبتي يو في سوسو فيتلي أنا فوسي يو مو جبتي أتمتي حفيتي أبرا يانكنا خيطو قبل wanti tajaajilu jirtu abbaan ilmaan tajaajilan kalleen jaaladha inni jaalatee jira yeroo waan inni fedhu ni taafan haa fuudhu. Koomintii hedduu barreeffamuutu isii ibduuba deebisa. Tasliim yaaddootti heerumii yaaddoo tasliim fuudhii nuun jedhaa malee abbaa ijoollee sadii maatu si galchi. Dhiiga ba'u ta'e isa warra jedhuun jira. Abbaa ilmaaniitii fi nama jaartii qabu kana waan jaaladhu. Akkana jinga amma nama ilmaan qabu nama jaartii qabutti heeruun jedhu. Wayita jettu kana niin aaraa beektaa. Niin aariin kanas. Arami jadeesi na daru nana gada guyasi mararu. Arami jadeesi na daru nana gada guyasi mararu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka funidda wattoota hordoftoota maatii chaanela keenya jirtu nageenyi keessan badhaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya bakka jirtan mara salaamanni isin haa qabu. Har'a akkuma beekamu jaalalleetti yookaan haadha mana kiyyaa jaalatamtuu kabajamtuu tasliim nabiratti argamti. Isiin gaayoon hin siin jaaladha jeeni waamumaan hin safaataadhaaf siin jaaladhaa jechuun itti fakkaata. Siin jaaladhaa yoo nan jeen nakko folti. Maali garuu? Natti dhugaan fakkaanne takkaa. Akkami gaati aannan kun adiidhaa jennee sitti manitti dhugaan seetu mirate. Dhugaan isaa dhugaan. Wanni dhugaa hin seeneef anaatiitu nama guddaadha. Silaa nama xixiqqaa taatee dhugaa seeti. Akkasimi? Laa ati jaarsummaa hin qabdu sumaan nama naannamsiif. Hajjama gootaa ni safaadhaa nama dhugaa dubbatu. Dirqama asitti heerumuudhaaf haadha mana keetii bilbilaan isii gaafadhee dhugaadha moo sobaa ta'uu inni fuudhi jechuu isii addaan baree san booda sitti heerumaa har'a kadhumaati. Wilii viidiyoo anaaf taslii wal fuunee gadhiifna yeroo beede. Sagaleen ati waraabdu sun yoo tasii ta'uu baatte maal ittiin beeka? Isii raqamsiin agarsiisee irra dawwaltee gurra xiyyaanaa dhaga'u. Sagaleen sagaluma isiiti. Gurra xiyyaan gizaan dhagee booda ni namanaan. Kalaas itti bilbili. Itti bilbili. Isi dawwaluu dura ati silaa amanama yaani ifitti amantee jirta? Amantummaaf inni qabda? Ka ifitti amanu rabbi malee jiru an ilma namaati. An ashaangulittiidha. Ashaangulittiidha ilmi namaa koo beekamu. Dhugaatii dhugumaan ashaangulittii isaanii. Takka kana itti gargaara nama ammaa kan jaansuun tokko faarratti. Ashaangulittii jechuu kiyya. Waan rabbiin na keessa kaayaniin deema malee Mimori xiqqoo takkaan deemnaa nuti kun. Mimori xiqqoo sararri isa keessaa funaan. Mimori xiqqoo isa keessaa funaan nuti. Qaamni kun guutuun qafoodha. Ashaangullitti. Niin beekaa akka qafoodha. Kan akka ta'e qofa bari. Garuu ammoo waan biraa osoo naasofne jaalalaaf kabajaan wajjin jirra. Naafati takka waan hin taane walitti hojjennee hin beeknu. Akka obboleeyyiinitti wallaalaa turre akka jaartitti wallaaluuf deemna. Yani akka nama wal jaalatu. Akka nama wal jaalatutti kalaas dura kan akka nama wal jaalatu wallaalla boodarra moo akka jaartii wallaallaa bire. Aywa kanaafu akkasitti bilaal waan san mutaakkida godhuudhaaf qulqulleeffachuudhaaf atilleen itti bilbiliitii gaafadhu dhugamoo sobamoo na sobdamoo gaafaan yaaddotti heerume maal na godhuudhaaf deemta gara fuulduratti akkami jireenya keenya. Aywa waliin hojjenneeti wajjin guddannamoo yoo ammoo ati dhaaddannaadhaaf yaaddotti na heerumsiiste gaafa deebite mana na baasuuf deemtamoo waan aan jettu san isiidhaan jii. Dhageesse? Ninja. Anu tanumaan baruu deema. Aywa tanumaan isniin beeku waan ati jettu gamanumaan nuyi beeku. Dhugamoo kijibaa kanumaan adda baruu deema. Yoo isii biraa dhugaa taate ammoo atiis laaftuu tanatti sitti heerumuu osoo hin tahin. Akkuma beekamu isii dheengadda viidiyoo tanaafati. Daawwattoonni gaafadhu naan jedhanii waa'ee durbummaa si gaafadhe dhiifama naaf godhi daawwattoonni dhiifama naa godhani. Akkamitti waan akkasii isii gaafattaa? Arkee ban intala guddoo tana dubrummaa irra barbaada. Dhugaadhaas hin gaafachiisu. Maaliif garuu intalli kabajaa qabdu takka umriidhaan turteef durbummaan siin badu. Durbummaan kaa'ee yoo namummaa wajjin akka taatu taate takka yoo heerumtee badaa mire
أيوة نمنو قدته نمنو قدته ده دبوم ما نبض أما عربني تون تا عمري أما تا أفرطمي ترب أفرطمي شن أما شن تبي تيرم تجرا دبوم ما رانه يرم نيم بيخ دبوم ما أنتوني وملا ما خدت أبو دنديس أما عربني نيرم تبغى قدتي عربني كخنيا خنتي نيرم عمري قداني عمري كدا عمري وقع دي دمتي تيرم مراسة دي دمتي تيرم harka caalutti soddom mishan babbareeddu tanaaf hoqqotee dullatti deeru wanni akkasii dullee sirrii miti garuu ammoo akka oromoo teenya keessattuu oromoo harargee laakiin namni oromoo harargee keessaa oromoo baadiyyatti waggaa 12 13 14 ani baadiyyaa sayyoon tahees dubrummaa tiyya khalaas dubrummaa ta'e I'm sure dubrummaa khiyaa nama biraallee hin galchu yaaddoollee hin galchu ana bicha beek yaaddoon galchu nakka hin galchu kasi furu deemu yaaddoon galchu nama biraallee hin galchu yoo galchee waggaan sitti heerume boodatti amma laal dubbiinatti hin baay'isaniiti dadhabiin qaba beekte egaa hasitti nima itti nurraa bilbilii gaafa waggaan sitti heerume booda yoo si dura heerume jiraadhe hin qabu daawwattoonni waan jiran geesse durbummaan qaaniidha jedhan yaaddoo dubbatanii amma waa'ee durbummaan itti naasanii waa'ee durbummaa gaafa wal fuune siree gubbatti haasa kanaaf soosisee inni tokko farra egaa kun daawwattoota keenya bilbila kana itti dawwaleetiin akka isin jettu laalla. Rayyan habibi. Maal feeta? Hello. Salam alaikum. Akkami nagaa saada. الحمد لله. نبيتي أنا بر تسليمي. أرنا ما وجهي دفع مناخيتي جرا. وين سقافة شو برباد. لا جرا مناخيتي هاتي جرا نما دفع ماله. أنا ما فاري ماله يسني فاري أمتي. wanni ati silaa yaaddoodhaan jette sun raajuu faadhaan dhugamoo kijibaa ta'uudhaan adda baruu barbaada. Maaliin jee yaaddoodhaan? Waan jetteen beektu saada teenya tasliim fuutu malee manatti hin galuu jettee hin jirtu ati. Dhugaan baanaa heerumuree maa ta'e? Laa heerumuun maa heeruma silaa hooyi. Maayee? Yaani ati dhalaan masaanuu jaalattu jirtu akkamitti tasliim fuutu malee manatti hin galuu jechuu dandeessi. Falmaan sirratti beeku. Eegaa. Ati jaaladha simbiramaa sirratti garee jaalannaan seerumi. Dhuguma saniin jetta amma silaa. Waa dhuguma sanii jamaan tokko jira keessa jira waan akkanaa namni tajaajilu tapha taa'e. Taayaa obboleettii namni masaanuun jaalatu ati immoo akkamirra bisi jaalachiisa. Anjaan sanamatti heerumuu fedhiin qabu inni kun nama bultii qabu nama ilmaan qabu. Maayee? Yaaddootti heerumuuf illee fedhiin qabu ammaa san nama na dura jaartii qabu nama na dura ilmaan qabutti waan heerumu. Heerumuree maaliif ta'e isaanti? Hayi amma duba heerumuree jechuun akkam jechuudhaan dhuguma silaa amanuu hin danda'u kaasee. Dua akkamitti ishee amansiise qaba. Heerumiidha kalaas heerumiitti ishee markan fuudhi isheen kalaas maal barbaadan amma laatti? Anuma jaalatteeti moo silaanarraa dalaguuf akkana jirta. Maali siraa dalagaa waan siraa dalagan qabda ma jaaladdeeti. Ati immoo jaalsa kee kana naa quditee jirta akkaan itti heerumu. Ati gurreetiin jira lees maaf isheen fuudhanidha. Ogguun isatti heerume booda dhuftee maaliif jaarsa kee heerumtaa jechuun takka sirraan baatu. Maanta kan jiru heerumanaa si jaalate. Amma na jaalattee dhuguma sanii. Dhuguma sanii rakkoo maali rakkoon siraan goo illaanuu ati jira laatu maal rakkoo siraan gaa. Silaan rakkoo siraan goo fadhe guyyaa ijoollee biyya fudhadhee deemee jedhu akkaan ta'e si godhee deemuu ni ganda. Naafsi malee namta kan jiru ilmaan si jabaleedha. Duba amma gizaan isee heerumeenii galtamoo achumatti heerta. Akkaan isitti hafuu beekaa gamaatiin hafanii galamannoo tayyaa. Amma kottu gale kaatubume adarayyaan. Kottu kaayoo na jaalatte aruusa sanuu sumaan naa godha kottu mana keessa deebiiti. Kalaa wal fuudha aruusa suutiin jedha. Ati dhuftu malee akkamii wal fuudhuu dandeenya duba?
ati koo kaara akkanatti wal fuunu yoo jaalatte mana keessa deebii ilmaan keessa kottuuti akkasitti ichi booda nu fuusisi. Bara ture wal fuudhaati suuraan deebi'aa keessatti dhiisaati immoo wal fuudhaa jira. Ati jaalattee jirti inni jaalattee jira wal fuudhaa lafa laata jirti jira mataa jirti na kanaanii. Ati immoo deebii wal nu fuusisiin siin jee bariin deebitu. Laa deebiin dinneesi wal fuudhaa ni dhufa. Hayya kabboruuniin dhufaa ijoollees fideetiin sibira dhufaa akkam jetta. Kanaaf rakkoon qabu haa ture. Hogguun dhufe naaf ijoollee walumaa nu gaggeessita moo dubuu nu wajjin dhufta. Walumaan isin gaggeessaa wattu miti. Atoo nu jala hafta. Kan bisuma rabbi namni jeesee dhufa qaalamma godhuun namni jeesee dhufa godhuun. Guyyaa ati dhufuu barbaaddu kun silaa kan guyyaa isaan dhufnee akkasuma wajjin galla akka gammannutti haama bar ogumti sibira dheeynee atichi nu jala hafte waa gammachuu hin qabnu. Maal raafeetanii rakkattanii jirtanii guyyaan dhufu alammoo isinitti himu. Ati immoo mana kana dubanii hin dhufaa malee bar guyyaa dhuftu hin qabdu jechuudha. Guyyaan dhufu hin qabu guyyaan dhufu maaliin dhufu malee naam takkatti himu. Duba kophaa ta'e dhuftee akkam taata? Kophaa ta'e dhufteeti. Saranaaf beekaraa jirin nagasanii. Ati immoo barayyaan kana ni jaalatta moo sila jibbiteetu maanaan jaalatte? Akkam jechuudha. Yaani namni dhalaa tokko jaarsa kana yoo jibbe malee dhalaa biraatiin hin jaalatu ni beektaa? Akkam jechuudha. Yoo jaalatte osumaa anan fuune duratti mana kee keessa deebitee yoo fisuusuu feetellee ana fuusifta. Yoo ammoo jibbitee achumatti hafiitii abbaan rayyaan ganaa kiyya ta'uu qaba. Wanni tajaan hin jirtuuti abbaa ilmaan tajaajilan isallee ni jaaladha inni jaalatee jira yeroo waan inni fedhe ni jiisaa kan haa fuudhu. Ayyaa. Waan akkanaa biraa dhiisiiti. Ammaa gosoonni ammaa daree laana geessi. Waa hundaa fuudha barra. Haadha Rayyaan. Akkami? Laa haa isilleen waan tokko tokko barachuun qabaa jettee beekteerra. Dhuga moo sobaa? Namni kun nama waliin hojjennee waliin guddannu moo nama duubatti na deebisuu jechuudhaaf isinis sirraa baruudhaaf si bilbiltee bareedaadha. Maaliif namoota baay'eetitu dhugaa mitii si sobdii si ajjeesuu deemti janiini akkas janii sodaachisu jiraniiti khalaas egaa waatillees waan akka si biran jiraanne haalii nagaa taatanii jirtanii yoo rabbi jee kanaafuu jiraadhu horii bulii siin jannatillee. Ayyee nagaa. Ijoolleen kun televiijoonii ta'anii daawwatan isaanii rayyaan nu bira jira. Ayyee nagaatti. Baay'ee. Haati mana kiyyaa waan takka dubbiin takka hin jirtu. Gartee mima isiin tanuma. Noormaali haasofti kun gartee mi duraan shakkuu turte. Amma shakkii hundaa'uu dhiiftee jirti. Dhugumaan si jaalatte kalaas isin amma amma boru ijoollee fuudhiiti ani isiniin geessa isinitti ol seena achuma gubbaan waan jirus irraa barta haadha Rayyaanii achitti waan biraa wanti namni si galchu jiru wanni si galchu jiru waan biratti kanaaf anaafiti wal jaalannaan haati Rayyaan si jaalannaan nama biraa maaltu galche dhufaniiti sitti waan hin taane odeessanii ana bira dhufanii waan hin taanetti odeessanii aboota nafirraa dhiisi jaarsa qabdifaa kanaan jiru jira jaarsi si biyyarraa dhufu jira kanaan jiru jira san hundaa'u ani hin amanu maaliif afaan keetirraa wanni an dhaga'e an takkaa hin heerumne sanii mire kanaafuu afaan nama biraa dhaga'uun maal faayidaa qabare dubbii baay'isuu sirrii namni akkuma siinjuu sana illee numa ja'a. Anfaan numa waan biraa kutaniiti. Abbaa ilmaan sadii kam goota haati mana isaa sindiiftuu. Maaliif heerumtaa kajuulleen hedduudha. Anilleen duraan gammachuun qabu si heerumuudhaaf. Akkamittiin heerumaa kaayanii shakki guddoon na keessa jira. Gaatuun hireen qodara biitan jaansanii.
Yoo ati qooda keetaate sumatti Oromoo. Kaawwanni godhan hin jirtu. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya ammas koomintii hedduu barreeffamuutu isii ibduuba deebisa. Kanaafuu koomintii dansa achi jalatti nuuf barreessaa koomintii babbareedduu. Tasliim yaaddootti heerumii yaaddoo tasliim fuudhii nuun jedhaa malee daawwattoonni keenya walakkaan yaaddoo ittiin dhiyaatin jedhanii isiinis abbaa ijoollee sadii maatu si galchi. Dhiiga ba'u ta'e isa warra jedhuun jira. Kanaafuu koomentii babbareedaa jala barreessa. Onneefaa onneessan jaalatti isiini. Jaalala mattaluu meedunaan jetti. Daawwattoota hordoftoota keenya isin jaalannaa isin kabajnaa. Rabbiin jaalala obboleessaa, jaalala obboleettii, jaalala Oromummaa. Oromoo ta'e kana Rabbi walitti haa tokkoomsu. Akka isin walitti tokkoomtanii barbaada. Waliin qoodinaa kutaadhaani amantiinis waliin qoodinaadha. Wal jaaladhaa mee Oromoon ta'e ifii keessanii wal jaaladhaa mee dura ifiif jaalata namni. Namni alagaa jaalachuurra dura ifii isaatiif wal jaalatee tokko tahee waliif hadoodee akka yeroonaan viidiyoo gadhiise kana viidiyoo ilaaltanii naaf hadooddanii naaf dhimmamtanii yaaddoo maallaqa meeqa barbaadda doolaara meeqa si ergina warra jedheeti anaaf kanatti qomeefdhee jira. Ani hedduu takka galatooma waan inni isiniin jiru qabanii yoo inni dogoggoree jiraadhe dogoggora yaaddoo waan kana dogoggortee jirtaati dhaabbadhu isin jennaan ani tubatti hin dhaabbadha. Maaliif isin akka abbaa kiyyaa akka haadha kiyyaati akka obboleeyyan kiyyaati akka fira kiyyaati isin hundi keessanuu isinin jaaladha. Waan isin dhaabi waan kana jennaan ani tubatti hin dhaabawansa. Kanaafuu amma tasliimiin fuudhin dhiisii yoo isin jettan koomentiin guutuu yoo tasliimiin fuudhin jettan warri koomentiin dhufee waatsaappiin dhufee hojjinaa soyitan tasliimiin fuudhin dhiisii yoo raan jettan achumatti hin dhaaban. Tasliimilleen akkasuma tasliim Oromoo teemee maal jettan? Anillee wanni jiruun yoo namni tokko dogongoree akka nama isaa hin arrabsine gorsaafaa malee arrabni faayidaa namaaf hin qabu. Koomentii jalatti warreen nama arrabsan kabajumaan silaa nama gorsan natti tola. Sanumaafuu Oromoo teenya hedduu isin jaalanna. Anillee yaaddootti kan heerumu silaa dirqama heerumullee abbaa ilmaaniitii fi nama jaartii qabu kana waan jaaladhu. Akkaan isa heerumu kana taasise inni kun nama naaf jecha. Akkana jinga amma nama ilmaan qabu nama jaartii qabutti heerumu jedhu. Wayita jettu kana niin aarabeeta. Niin aariin kanas. Wanni na jechisiisa. Yaaddoon nama rakkoo guddoo sannaaf jecha mana hidhaa hunda seenee waa hunda naaf ta'e jechuudha. Akka kiyyetti rakkoo keessaa illee kana baase isa waan ta'eef silaahi wallahi waan inni jee hunda niin godhaan ammallee ilmaan godha. Kalaas hedduu takka galatoomatiisi. Daawwattoota hordoftoota keenya hedduu takka isin illee nuuf galatoomada. Inni namaati waan dhiisu waan natti tole anuu niin beekanii. Namni dhugaan quufne dhuguu isin quufette Oromooni. Tasliim nama dhugaa nama dhugaati nama hedduu takka isin jaalatu akka isin rakkoo keessa maqaa keessanii rakkoo keessaa baatees ni beeyti. Kanaafuu amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan turaa hora Abdullaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.